Maal jettee obboleettiin tokko? Mataan koo gidduunsaa gabaabaadha, fuuldurrisaa fi jallisaa dheeraadha jette. Mee akkam gochuun danda'a jette. Tokkoffaa, fiixasaa isa gidduu kanaas, isa gara gadiis, isa fuulduraas wal qixxeessiitii irraa muri. Dafee sii dheerata. Inni lammaffaan immoo muuzii jedhi, muuzii, talbaa, sunqoo, abasuuda gurraacha kana walitti daakiitii zayitiidhaan, zayituuniidhaan hojjetadhu. Xiqqoo ishii qarshaa waan jabaataa yookiin immoo waan xaarmushii ta'e, waan akka sibiilaa jechuudha. Isa keessa naqiitii, isatti naqiitii, kunoo ani kanatti fayyadama jechuudha. Kun isaa sibiiladha. Waan akka kanaatti fayyadamii torbee tokko kaa'e. Torbee tokko sanii booda mataa kee wal qixxeessii fiixa isaarraa muriitii, erga wal qixxeessite fiixa isaarraa murte, itti dibi qibaatii isa torbee tokko hojjettee kaawwatte jechuudha. Sunqoo, abasuuda, talbaa, sunqoo gurraacha, abasuuda gurraacha, zayituunii godhiitii kana itti dabale. Saniin booda hin calaliin, homa hin godhiin, kanumatti naqii, hin baniinis, torbee tokko kaayi. Erga torbee tokko keessee booda jijjiirama isaa agarteetu dubbatta jechuudha. Kanaatiifuu isii wal qixxaataa siin jechuufan siin sitti agarsiise kana. Innaa kana fayyadamii baay'ee jijjiirama ofirratti argitaa siin jedha. Nagaa immoo irraanfanne, akkam jirtu, nagaa keessanii? Ani nagaa koo, fayyaa kooti. Waaqayyo haa galatu. Isinillee nagaa akka qabdan abdiin qaba. Nageenyi keessan bakkuma jirtanitti irraa hafaa haa ta'uun isiniin jedha. YouTubeii koo subscribeii, likeii, shareii naa gochuu hin dagatina. Walaa jajjabeessinu. Yoo nuti wal jajjabeessine malee ormi bakkeedhaa dhufee wal nuun jabeessu isiniin jedha. Kanaatiif iyyuu mataa keessanitti sirna sirratan fayyadamaa, jijjiirama isaa agartu. Baay'een keenya teenyee mataa namaa hawwina jechuudha. Mataa namaa isa dheeraa ofirratti argan. Erganii ofii kiyya fayyadamuu jammaree jijjiirama akkamii akkan arge anatu beeka fi warra fayyadamee argetu beeka. Fayyadamaa isiniin jedha. Kana. Warroonni mataan keessanii isin jala bubuqqa'u jechuudha. Erga miiccitanii kaatanii nama hinnaatti godheen amma qibaatitti dibuu kooti. Lallaafaadha mataan koo waan ta'eef miicee kaanaan badaa gasmara ittiin diddibu qibaatiin jettanii, garuu kanan jaalladha jechuudha. Kan fayyadama. Akka kanaa ta'ee nacci shunkurtiin isaa baay'ee mataa koof hin ta'u. Mataa bubuqqisa nacci shunkurtiin jechuudha. Kana gaafan dibadhu mataan kun buqqa'u. Darbeellee hagas mara xiqqoo mashiitu nagaa baay'ee isaatti hin fayyadamu. Kanaatiifuu kanatti fayyadamaa isiniin jedha. Kana an gosa lama, gosa sadii fayyadama. Gosa sadii keessaa tokko kana, tokko kana itti fayyadama. Rifeensi keessa yoo hin bubuqqaallee ta'e jechuudha. Kanatti fayyadama. Dhugaa baay'ee jijjiirama agartuun bubuqqa'u yeroo kana fayyadamtan. Darbee warroonni fuulli keessan madaatii qabu yookiin finniisa akkan koo kana jechuudha. Kunoo finniisa akkas ta'e gurraacha'ee hafeera. Kun akka ammaa waan fuulaa kana diddibadha ta'ee silaa gurraacha'ee nafu ture jechuudha. Maasiniin jechuuf han beektu, yeroo finniisni fuula keessanitti ba'u yookiin fuula keessanitti shif godhu, tokkoffaa hin buqqisiina. Lammaffaa immoo yoo buqqistanii kana fayyadamaa. Kan akka kanaa sadii fixeera jechuudha. Kana sadii fixeera. Baay'ee nama fayyada dhugaa rabbi. Baay'ee tokko. Keessumaa immoo yeroo warroonni nyaata hojjettan. Warroonni nyaata hojjettan kana fayyadamaa. Saamunaa isin fayyadamtanillee kana ta'uu qaba jechuudha. Kana. Akka Akka kanaa afuran fixeera nama jechuudha. Kana afur fixee kun shanaffaan hiikee jira. Akka kanaa isaa bitadha. Suuqirra hin jira garuu inni suufoortidiif orjinaala qaba. Inni tokkoffaa madaatii fuula keessan itti bahuuf isin fayyada. Lammaffaa immoo kanaan dhiqattanii kaatanii galgala kana dibattu. Kanaan dhiqattanii kaatanii kanaan dibattu jechuudha. Faarmaasiilee hin jira, suuqii gurguddaallee hin jira, argachuu dandeessu. Gatiin isaas wal caala jechuudha. Darbee amma ho'aa yeroo qorraa ganamaaf galgala gaafa dibattan dhugaa rabbi fuulli keessan saddee isinii taati. Warroonni guguriin isinitti bahu keessumaa immoo jechuudha. Kanaatiif iyyuu kanatti fayyadamaa isiniin jedha. Obboleettiin tokko immoo maal naan jette commentii jalatti mataan koo gidduun.